araba jedhu hundinuu fuutee iddoo advantageii si ta'e sanuu ulfina waaqaa waan dhachirraa mul'ate jedhee ulfinni waaqayyoo mul'ate jedhu achii dhufe which is completely wrong. Kabra ceekuu isaarra mallattoo jira jedhe booda gaafii si gaafadha naa qabadhu mallattoo akkamii specifically yoo mallattoon akkamii irraa mul'ate jedhe sarara kan naa qabadhu. Mallattoo irraa mul'ata ceekuu isaarraa maal irraa jettee mallattoon kun mallattoo akkamiiti? Katariiti kuuwwan illee kakuu moofaa keessa ittiin beekaman ta'uu qaba yoo mallattoo walii galate sayyaadannaa qabattaa. Inni biraan mootu onnee dhiqee qulqulleessee sirreessee itti deebisee kuwwaa seexanni sirraa qabu jette. Waan ajaa'ibaadha. Nama akkanaan uume tokko seexanni waa keessaa qaba. Yoo Nabii Muhammadin qofa keessaa baase namoota kaawwanoo gameessaa wajjin dhiise namoota kaawwan isa adda baasee namaan ala godhee jaalata. Arlaan amma yeroo narraa mataara gara yaadaatti as deebina kaawwan booddee si deebi'a. Asirratti adeemnu Quraana suuraa 93 ayata lakkoofsa 6 fi 7 irraa gadi siree dubbifne silaa yatiima ta'uu si argee sininifanne dogongoraas ta'uu si argee si qajeelchee jedha. Jalqaba irratti qajeelaa ture maal dogongoraa ta'uu si qajeelchee jedha. Kanaaf dogongoraa ture jechuudha. Eeshi suuraa 53 ayata lakkoofsa 2 fi 3 irraa attammootu hiriyyaan keessa Muhammad hin jal'anne hin dogongorresi jedha. Dura garuu dogongoraa argee si qajeelchee dogongora keessa dhibna. Asirratti ammootu hin dogongorrisi jedha. Jalqabumaarriyyuu seenammaan isaatu kallattiidhaan kan wal dhabedha jechuudha. Fedha lubbuu isaanii hin haasa'u. Inni wanti inni dubbatu waahii buufamu qofa jedha. Garuu jalqaba dogongoraa sirreessa jedha. Isachi rogannaa qabadha. Alright. Itti aansee ka jiru Sayyid Muslim. Asirratti hadiisonni asirratti fuudhee isin dubbadhu. Asirratti argaa kan jettanidha. Sa'aatiin akkana jalaan lufne. Sayyid Muslim, the meaning of saving Allah, the mighty, suddenly. Ingilfan dubbadhaan Ingilfarraa kaasa waan ta'eef Ingilfaa rogaana qabadha kana bira dhufa. Eeshi Musnad Ahmed 177 irratti akkana jedha. Waa'ee isaa yeroo dubbatu guutuu isaan dubbisu yoo guutuu isaa dubbisinaan jette guutuu isaa booddee itti deebi'a. Ilaala obboloota ko. There will come a people who will swear oaths before being asked. Oduun gaafatamne swear oathiin kun kakuu jechuudha. Wherever among you would be like to attain the best place in paradise. Jannata keessatti iddoo gaarii argachuu yoo barbaadde let adhere to jamaa. Jamaa keessatti qabamuu qabaa. Yoo jamaatti hin qabamne for Satan is with one and he is farther away from two. Seexanni nama tokko wajjin ta'a. Nama lama wajjin garuu hin ta'u seexanni. Nama tokko wajjin seexanatu ta'a. Lammaffaa itti aansee durba wajjin illee yoo taate no man should be alone with women because Satan will be the third one. Seexanni sadaffaa ta'ee dhufa. Durba waliin illee dhaabachuun qabu namni kophaa ofii illee ta'uun qabu. Yoo kophaa ofii ta'e eentu wajjin ta'a seexanatu wajjin ta'a. Yoo kophaa ofii ta'e. Musnad Ahmed 177 yaadannaa qabadha. So kophaa ofii yoo jiraate seexana wajjin ta'a jechuudha. Amma gara yaada Sunan Ibn Majah 17 irratti 17 yookaan 177 irratti ilaala kophaa yoo jiraate maal jenneerra seexana wajjin ta'a jenneerra. We are sitting with the messenger of Allah. He took at the noon which was full and said indeed you will see your Lord as you see in the moon. Gooftaa kan kee clearly akka ijaatti argita jedheen. Dimimmis tokko duun jiraateen. Even waan jedha there is inconvenience and overwhelming hin jiru jedha. Inconvenience jechuun wantummaan waliin simanneeyyuu hin jiru clearly argita jedheen. Isa dubbataa. Eeshi itti aansinee ammoo akkamitti akka inni raajii fudhatee haa dhufnu. Holqa Hiraa keessatti maaltu akka ta'e. Isa kana immoo Sahii Al-Bukaarii sadaffaa irraa dubbisuu dandeettanii achitti maal jedhaa amma guutuu isaas hin dubbifachuu dandeettani. Guutuu isaa maal jennee irra qara kophaa yoo jiraate seexana wajjin ta'a jennee nama tokko. Asirratti ammootu maal jedhee dubbatee clearly qara yeroo asii isinii dubbisu shakkiin tokkollee hin jiru jedhe yoo argamu. Yoo argamu shakkiin tokkollee hin jiraatu overwhelming hin jiru gooftaa ko ifaan ifatti argamaa jedhe ilaala. Amma achiin booddee asitti ammootu eenyuun akka argame the prophet added the angel caught me forcefully and pressed me so hard that I could not bear it anymore. Akka hin dandeenyetti ganna ukkamsa jedhe dubbisi naan jedhe jedhe. Achiin booddee waan isa dubbisaaru kan hin beekne si'a sadaffaa irra deebi'ee dubbisi jedheeni jedhe. Achiin booddee nuti akka dubbisaaru jedhee hin beekne booda na'ee rifatee gaafa inni jedheetiin jedhu onneen isaa dhaataa rukutaa yeroo deemu jedha. As ilaala heart beating severely then he went to Khadija being cohard and said cover me. Na dhossi jedheen jedhe.
sababni isaa waan isa ukkaamse hin beekne waan ta'eef. Qara maal jennee turre clearly dimimmisa tokko malee argamaa jennee turre. Kabarmii jedheen. Achiin booddeessi maal tattee amma jabaadhu lakkiitii rabbi si jaalateera erga jetteeni kaateen booddee nama waraqaa jedhamu fidde. Namni waraqaa jedhamu kun asirraa ka jedhu kiristaana jedha. I don't care about kiristaana ta'ee ta'uu dhabaate evidence inni kiristaana jedhu macaafa qulqulluu keessa waan hin jiraanneef. Ufumaa kiristaana jedhee kaa'e. Achiin booddee namni kun maal jedhaani? Eeshi Abdul Uzan during the pre-Islamic period come to Christians and they used to writing Hebrew. He would write from gospel Hebrew. Hebrew tan barreessa ture. Achiin booddee gara isaatti fidde. Waraqaa askid. Oh my nephew, what have you seen? Allah messenger described waan argetti mee jechuudha. Gaafa inni argeeti hin jedhu kana ka akka ergamaan Muusaan argeeti jedheen inni. Ka akka ergamaan eenyu argeeti? Ergamaan Muusaan argeeti jedheen. Ergamaan inni jedhe san keessatti nama biraatu proof godhe jechuudha. Tokkoffaa inni waan isa qabe hin beeku nama biraatu dhaqee kanatu si qabe jedheen. Isarraa yaadaan itti qabanna. Kun jalqaba ergaati jechuudha. All right, amma immoo barumsota isaatitti dhaqataa dhufna jechuudha. Sahih Bukhari asirraallee ilaala. Sahih Bukhari 49:50 irratti Allah wants apostles to become sick and could not offer his night prayer. Dibamee kadhata uduun kadhatin ture. Guyyaa lamaa ture jennaan the lady, the wife of Laban, come to him akkana jetteen I think jetteen ani kadhadha your Satan forsake you. Seexanni kan kee si dhiiseera jetteen. Seexanni kee si dhiiseera for I haven't seen him with you for 2 or 3 nights. Guyyaa lamaaf guyyaa sadiif si wajjin maal hin goone jetteen hin argine jennaaniini itti siqee maal jedheeni amma on Allah revealed amma achiin booda Allah maal mul'iseef jedha Allaan Quraana buuseef achiin booda maal jedhan the Lord by the forenoon by night when it darkness your Lord Muhammad has not forsake you. Gooftaan inni siin jetteen seexana jetteen. Inni ammoo ani ammoo sin dhiisu jedheen. Kana jechuun ka isin jette sun ana jedhaara jechuudha. Dura iyyuu maal jenneerra namni kophaa jiraate seexanni biraan hafu jenneerra. Underline isa kanadha jechuudha ka jedhamaaf. Eeshi ammallee itti fufee Sahih Muslim 28:14 irratti there is none among you with whom is not attached for among jinni. Jinni wajjin namni qabatee kophaa isaa jiru tokko iyyuu hin jiru jinnitti namni hin qabannee jedheen. Eeshi achiin booda Allah messenger with you too si wajjinillee jinni ima jirti jedheen tokkotti dhufe. Therefore he said yes na wajjinillee jirti jedheen but Allah help me to against him and so I am safe from his hand and he does not command me but for good. Waan qajeelaa akka godhuuf na eeyyamaa jedheen na wajjinillee jirti jedheen. Qabadha Sahih Muslim 28:14 jechuudha. Ka isaa qajeela qajeelcha jechuudha. Okay gara Quraanaatti adeebinu. Amma wantoonni inni jedhe. Suuraa 5ffaa ayata 20ffaa irratti yeroo Muusaan uummata isaatiin jedhe yaadadha. Yaa uummata kiyya ni'imaan Rabbii yeroo nabiyyoota isin keessaa taasise mootota isin godhee fi waan aalama irraa eenyuufillee hin kennine isiniif kenne isinirraan ole yaadadha jedha. Aalama keessa eenyuufillee isaan hin kennine jechuudha. Kanaaf ragaa nabiyyii ta'uu yookaan immoo ergama Rabbii ta'uu hin qabu sababni isaa gosa Israa'el keessaa hin taane waan ta'eef jechuudha. Isin keessaa waan isin kennu aalama kamiif hin kennine jedheera. Quraanuma keessaa illee jechuudha. Meeshiiti yoo barumsa inni qajeelaa ta'e mi waan inni jedhe laalla. Okay, gaa'ela inni godhate wajjin wal qabsiisee yeroo baay'ee deddeebi'ee waan dubbatamuuf kana isinoo mul'isee bira darbaa Sunan Abi Daawud 21 irratti the messenger of Allah yeroo Aisha narrated jechuudha. Yeroo sun dubbattu married me when I was 7 years old. Narrated Sulman said or 6 years. Isin ka jette waggaa 7 jette. Isin ka jette waggaa 7. Inni ammoo ka jedhee gaba waggaa 6. Yoo mudhataan jiraanne yaa ancabisa sirraa dubbataa waan ta'eef ragaan qabadha. Eeshi waggaa Sulman 6 years. He had intercourse with her when he was 9. Waggaa 9 yeroo isin taatu isii wajjin walqunnamtii saalaa akka godhetti. Okay, yoo akkana ta'e kun amalli inni qajeelaa ta'e bifa addaatiin ibsaartu sun kaminni. Suuraa 9ffaa ayata lakkoofsa irraa yeroo ji'oonni kabajamuun ga'e jedhee gubbaarra gad dubbateeti yoo isaan darbanii mushrikoota bakka argitanitti ajjeesaa jedha. Kanaaf namni tokko usaaniin tokko dubbatee samoona kana adanu usaal ta'ee ta'uu isaan beeku morma sirraa mura yoo atin laa jedhaa ture. Aadaa waan kana irraa fudhate achirraa ka'ee waan kana lalaa ture. Achiin kana keessa illee galche. Aadaa isaa yoo kana taani irraa muraadha. Eeshi
Suuraa saglaffaa adda didami sagal irratti illee maal jedha? Isaan rabbiif guyyaa dhumaatti hin amanan kan waan rabbiin ergamaa isaa haraama godhe haraama hin godhin kan amantii haqaa hin fudhanne warra kitaaba kanneen irraa kan ta'an hanga isaan salphatoo ta'anitti gibira harkatti kennaati lolaanii jedha. Okay, sa'aatiin deemaa jira. Okay, suuraa arfaffaa ayata 20 irratti haala tokko isaaniif qabeenya guddaa kennitanii jirtu yoo niitii tokko bakka ishee kan biraa jijjiirrachuu barbaaddan isa irraa homaa hin fudhatina. Haadha manaallee maal gochuun danda'ama? Jijjiirrachuun hin danda'ama jechuudha. Kanniin jechuudha amalli qajeelaan tarii amalli isaan dubbataaran. Okay, itti aanee ka jiru macaafni qulqulluun mormituun Kiristoosii jedha. Macaafa qulqulluudha yoo deebine mormituun Kiristoosii isa abbaaf ilma ganuudha jedha. Quraana keessatti tokko kana lammaffaa namni Kiristoos hin duune jedhu wangeela Yohaannis boqonnaa 16:21-22 irratti Phexros du'u sirra hin jiru jennaan seexana na gara booddee kootii deebi'e jedha. Pointii kanneen lama naa qabadha. Mormituu Kiristoosiitii fi namni abbaaf ilma ganu maali? Mormituu Kiristoosiiti. Inni Kiristoos akka hin duune jedhee amanu seexana. Kanneen hundumaa yeroo laallu deebiitii namni abbaaf ilma hin fudhanne ergaa Yohaannis isa lammataa boqonnaa 1:9 irratti waaqayyoon of biraan qabu waan isa bira hin jiru taana eenyu bira jira? Seexana bira jira. Yoo maal hin fudhan? Yoo abbaa fi ilma hin fudhan. Kun ergaa Yohaannis inni Kiristoosii wajjin ture barreessedha jechuudha. Paawulos kana barsiise. Kan kanaan ala dubbatu seexanatu wajjin jira inni mormituu Kiristoosiiti. Kanaaf barnoonni Muhammad barsiisu yookaan atakka barbaaddoonni jedhee anakuma nagalnaa saniif nama fulchi suuraa 19ffaa ayata 87 irratti namni Rahaaman biraa waadaa qabu malee araarsaa argachuu hin danda'u. Rahaaman ilma godhate jechuun dhugaatti isin warra fokkataa fidaniiru jedhee qeeti asirratti kana irraa samiin babbaqaquu dachiin dhodhoo'uu gaarreenis caccabuutu ta'a jedha. Maal jechuudha? Inni ilma qaba jechuudha. Nu biratti garuu abbama santu kan ilmi kiyya inni anjaaladhu jedhe. Isin bira lafa dhodhoosa nu biratti ammoo madda fayyinaati. Nu bira lafa dhodhoosu. Suuraa 19ffaa irra dubbisa kana jechuudha. Kanaaf waliigalatti barnoonni Muhammad dhiyeesse walumaa galatti mormituu Kiristoosiiti jechuudha. Mormituu Kiristoosiiti jechuudha. Suuraa arfaffaa akkasumas ayata 157 irratti inni hin fannifamne akka inni deeme dubbata. Durallee maal jenne hin fannifamne namni jedhu. Isa wajjin yeroo turu ati du'uun qabdu duutee du'aan qabuun qabdu jennaan Phexros nu maal jedheen ati seexana nana gara booddee kootii deebi jedheen. Kanaaf dhallee oduu Muhammad illee dhufee bara Kiristoos isa argeeti ati seexana nana gara booddee kootii deebi jedhaan. Sababni isaa hin duunee jedhee lallaba waan ta'eef. Kanaaf barnoonni Kiristoos hin duune jedhu tokkoffaa barnoota seexanaati. Lammaffaa du'ee du'aan kaan illee ka jedhu hin jira sun barnoota maallaqaan bitameedha jechuudha. Suura ragaadhaan Maatiyos boqonnaa 27 fi 28 irraa dubbifachuu dandeessan. Okay. Suuraa 18ffaa irratti yeroo iddoo lixaaduu geetu aduun asirra maaliin lixxe jedha dhoqqee keessa lixxe jedha kana dubbisuuf yeroo baay'ee argataa hin jiru dhoqqee keessa akka lixxe namoonni illee naannoo san akka jiran jaa kun ammoo waan qajeelaa kan ta'e kaa jechuudha garuu ammoo achuma irratti hadiisa irratti hadiisa Sahih Bukaarii 48 duwwaa 2 irratti teessoo zuufanii rabbi jala lixxi jedha asitti yeroo dubbatu and did you know where the sun set? I replied the apostles now the best situ roga beeka jedheen kana jennaani under the throne of God Allah's throne ilaala kunu the throne of God jalatti achi lixxi jedheen kunillee dogongora akka ta'e ilaalleetiin jenna tole kaawwan suutumaan itti deebi'a kanaaf barnoota kanadha jechuudha qajeela jedhama tifa Ustaz Awwal Qasim okay galu eegama hadiisa jedhama hadiisa jechuun haasawa jechuudha haasawa namni haasawudha ankasii fide diinota nabi Muhammad alayhi salatu wassalam barattoota isaanii irraa alayhi salatu wassalam ammas dabalataan ammas ammoo yahudoota irraa waan isaan dubbatan dabalataan ammas ammoo namoonni garaagaraadha namoonni sila nabi Muhammad itti amanii waan isaan dubbachaa turan isa kana sii fide jechuudha wantoota argame jechuudha kana ragaa wajjin dabalataanii wanta dubbatte keessa waan tokko tokko dabreetu man bira deema tokko waan ati dubbatte keessa waa'ee lolaafaa kaaftee turte lolli nabiyyummaa nama dhoowwaa akkasaan Muusee irraa gaddiigika macaafa keessa gaddiigika Yesuus Kiristoos naga fiduudhaaf hin dhufne Muusee irraa jalqabii gadi nabiyyummaa yoo lolli kan nabiyyummaa dhoowwu taate Muusee irraa jalqabii gaddiigiti macaafa kan kee diigi lafa kaa'ii biraa deemi sababni isaa lolaan yoo nabiyyummaan kan diigamu taate Muuseetu diigamuu qaba jalqaba macaafni macaafa seera akaakuu moofaadha keessa jalqaba irra Saamu'eel seera keessa deebii lola guutuun isaadha Iyyaasuu kun guutuu isaa lola waaqayyoyyuu waaqa lolaati
ummata meeqa du'ee jira miliyoonota meeqatu du'ee jira macaafa keessa kan ajjeefamee hin jiru yoo lola taatessa san diigi amma walaadha yeroo biraadhaatti qaxaroo naa qabdee akkana wajjin marattu si gaafadha jechuudha kan biraa waan itti gaafate waan sheexanaati waan seexanaadha si achisa wanti seexanaadha akkami si achise na dhibani maaliif jennaan waaqa kan keedha Yesuus Kiristoos seexani qabdeetiin deemteen jedhaami macaafni kan kee maal qabdeetiin qormaataa turteedhaami qormaanni nu karaa seexanaatiin jalqaba kennameef jedha akkamiti wal seexanaadha si achisa osoo seexanaan kan yakkamu taateessedha Yesuustu yakkamu qabaa jechuudha kan biraadha ammoo waa'ee wannaati wal qabatee sanillee dubbisteen jirtu intalli takka dhufteetiin taraka ka sheexaani kan keessi dhiise jechuu malee akkas jechuutti yaada ka jette kuni barattu nabi Muhammad miti alayhi salatu wassalam hadisuma sanillee booda dhageetiin dubbifnaa jechuu inshallah tokkoon inshallah ammaaf ammoo deebineetti mee waan Phaawulos keessa bubuufnee kaane ergasanii ammoo deebii isaadha booda tokkoon irratti deebisaatiin deemne rabbi jedhe tana hagumoonnaatiif kaashaallee booda ka waan hundayyuu achi booda ni haasofnaa jechuu hayyee bismillah waan Phaawulos wal qabateeti waan Phaawulos wal qabatee waan inni dubbataa ture san keessa mee seenaan maal isaa kun Phaawulos kun nama akkamiiti kan jedhu dura sanyii isaadha kana laalame sanyii isaadha inni illee dubbateetiin jira ani sanyii Yaaqoob jedheetiin dubbat Galaatiyaa boqonnaa 1:18 irratti maal jedha ergasii ani waggaa 3 booddee keefaa wal baruuf jedhee Yerusaalemitti ol ba'ee jedha Phaawulos duratti wagguu nu dubbatu Tibbeesoo wagguu nu dubbatu duratti hojii ergamoota boqonnaa 22 fa'aa irraa Phaawulos Yerusaalem keessa guddatee nama jajjabaadhaan nu jedhaa ture. Garuu Phaawulos ani keefaadhaan waliin beeku Phexros waliin beeku jedha. Duratti Phaawulos ammoo Tibbeesoo wagguu nu dubbatu Phaawulos Yerusaalem keessatti guddatee jira ammas Phexros beekaa jedha. Garuu ammoo keefaadhaan wal baruudhaaf jecha gara Yerusaalemitti ol ba'ee jedha. Waggaa meeqa boodaan jechuudha. Si galtee dabalataan wagguu Phaawulos dubbatu jechuudha. Ani garuu itti dhaladhee jedhee waa'ee Roomaadhaa san dubbata. Akkamitti warra Roomaadhaan itti dhaladhe wagguu jedheetiin dubbatu akkamitti akka kanatti hiiktan hin beeku. Phaawulos ni sobaa Tibbeesoo ni sobaa Phaawulos. Ani itti dhaladhe jedhe kun ani hin bitadhee jennaan kun ammoo ani itti garuu itti dhaladhee jedhe. Itti dhaladhe jechuun maal jechuu hiiknisaadha. Ani itti dhaladhe jechuuni guyyaa keessa argadheedha. Guyyaa eenyu kana astaghfirullah. Itti dhaladhe jechuun hundeedhaan qabaadha. Tayyib Phaawulos ati duratti wagguu dubbatu ani Yahudiidha zariban yaamin jedhee jedhe. Phaawulos afaan lama dubbatu nama akkana sobu maaliif ati nabiyyiidha jettee jala deemtasa. Jiru duniyaatiif hin tolleeti. Tole jiru duniyaatiif hin tolle jechuudha. Phaawulos garuu poolisoota sanaan akkana jedhee isaan utuma nu lammiiwwan Roomaa taanee jirruu jedhe. Lammiiwwan Roomaa taanee jirruu jedhe. Lammummaa kana kan qabu erga taateeti akkamitti nama akkana sobu akkamitti nabii wanna jetteetiin qabattee jechuudha. Kan biraadha ammoo soba Phaawulos mee zarii isaa keessatti akkaataa inni sobu ilaaltame. Hojii ergamoota boqonnaa 26 lakkoofsa 4 irra duratti inni illee dubbiseetiin jira. Ani ijoollummaa kooti jalqabee saba koo keessatti Yerusaalem keessatti akkamitti akka jiraachaa ture Yahudoonni hundinuu ni beekuu jedha. Ijoollummaa kooti jalqabee Yesuus achi jira hin beekamu. Phexros achi jira hin beektu jarri kun. Guyyaa keessa barachuudhaaf ol ka'eetiin achi dhaqee jedha. Phaawulos erga Yerusaalemitti dhalatee ijoollummaa isaatti achitti guddateetiin jedhe Gamali'eel jalatti erga guddateetiin jedhe akkamitti barattoota isaatti wal laalee Tibbeesoo. Kijiba hagana ga'u maaliif osoo namticha akkanatti sobu maaliif itti qabattee wanna jettaan dabalataan Phaawulos akkaataa itti ergame halaallume akkaataa itti ergame sirriitti ilaalaa yaa jamaa na wajjin deemsa jabaadhaati. Qorattoos tokkoffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 10 anis ayyaana waaqni naa kenneen akkuma ogeessa ijaarsa tokkotti hundee buuseera jedha laa hundee buuseera inni duratti Phaawulos wagguu nu dubbatu Tibbeesoon ani hundeen Yesuus Kiristoos inni hundee Yesuus Kiristoos godhatee deemee lakki Phaawulos hundee buuseera jedha hundee ofii isaatii kaa'e. Kiristaanummaa amma jirtu kana ofii isaatii kaa'e itti yaadeetiin namtichi kaa'e poolitikanyaadha. Namni kaan immoo isarratti ijaaraa jira. Garuu tokkoon namaa akkamitti akka ijaaruuf eeggachuu qabaa jedheetiin dubbata. An hundee kaa'e wagguu jedhu Phaawulos hundeedha kaa'e hundee ofii isaatii kaa'e malee amantii isiniif kaa'e malee Phaawulos nabiyyoota kaawwan hin hordofne yaa Tibbeesoo. Roomee boqonnaa 15 lakkoofsa 20 irratti ani akka hundee namni biraa buusee irratti hin ijaarreef lafa Kiristoos ittiin beekamnetti wangeela lallabu yeroo hunda tattaaffadheeraa jedha. Maal jechuudha? An hundee dhaggeeffadhaa namni biraa buusee irratti akka hin ijaarreef jedha. Waan nabiyyoonni duraa barsiisan waan Yesuus barsiise waan nabiyyoonni barattoonni barsiisan akka lallabneef jecha deemee biyya biraadhaa baxaabbatee hin dubbata. Wagguu akkana jedheetiin dubbatu kana akkamitti ilaaltaati jechuudha. Kan biraadhaa ammoo sirriitti ilaalaa asirratti amma hojii ergamoota boqonnaa 26 lakkoofsa 11 irraa kaafneetiin haa dubbinu waan inni jedhu tokkoon jechuudha. Anis akka isaan adabamaniif yeroo baay'ee mana sagadaa tokko irraa gara mana sagadaa biraatti darbaa akka isaan amantii isaanii arrabsaniif isaan dirqiisaan ture jedha. Barattoota Yesuus Kiristoosiif warra Yesuusitti amane guutuu dirqaa addeessisaatiin ture namtichi kun. Akka malee addeessisaatiin ture. Ergasanii ammoo maal jedha? Ani osoo Damaasqoo deemaa jiru jedhe amma ammoo jiddumaan
osuma duraan nama abaaraa nama ajjeesaa nama reebaatiin ture bilik jedheetuma akka gurbaa kaluu kana amma fikri yesuus na qabee jedhee argitanii yeroo takkaan jijjiirame yeroo takkaan nabiyyi ta'e diina qulqulluu irraa nabiyyi qulqulluudha ta'e jechuudha. Sammuun namaadhaan fudhatte isa kana. Namni xiqqoo si bira amanee ka'ee suutaan itti ol koraa deema jennaan Phaawulos nama hammeenyaan beekamu osoo ta'ee jiru nama barattoota Yesuus cinku nama ajjeesaatiin ture osoo ta'ee jiru diina qulqulluu irraa gara nabiyyi qulqulluutti laa hawla wala quwwata illaa billah. Hayyame akkamitti itti nabiyyi akkamitti akka itti dhufe mee haalaallume maal jedha yaa mootichaa jedhe anutuun karaa deemaa jiru jedhe gara saafaatti ifa aduu caalaa ibsu tokko isa samii irra naannoo kootti fi naannoo warra an waliin deemanitti ibsu argee jedhe. Maal qaba abdoo wajjin maal garaagarummaa qaba abdoon kun taali natti bu'ee jedha kunilleen ifaa wayitti natti bu'ee jedha eenyu na wajjin tayyib mee ittaafuufnume maal jedha hundi keenya lafatti kukkufnee jedha garuu amma bakka biraatitti dhaabbadhee hafee jedha sirriitti ilaali bakka biraatitti dhaabbadhee hafee jedha okay asitti ammoo in kukkufnee jedha guutuun keenya ani sagalee afaan Ibraayisxiitiin yaa Saa'ol ati maaliif na dhiyatta arfi wayiidhiituu suma arfi wayiidhiituun sima miidhaa naan jedhu tokkon dhaga'ee jedha sirriitti ilaala asitti hundi keenya lafatti kukkufnee jedheetti waggu dubbatu jechuudha. Jidduma kana amma anis maal jedhe yaa gooftaa ati eenyu jedheen gaafadhee jedhe yeroo matakka kam duraan hin beekne kana yaa gooftaa jedheen erga sen lakkoofsa 17 irratti ani saba keetii fi namoota ormaa kanneen gara isaaniitti si ergu jalaasin baasa jedhee akkas dubbateeni jedhe. Tayyib hojii ergamoota boqonnaa 22 irratti ammoo Phaawulos maal jedhamee waan kana faallisu sirri ilaala asitti kun kukkufnee jedhaami asitti ammoo sirriitti ilaala anis Yerusaalemitti deebi'ee utuu mana qulqullummaa keessatti achi dura maal jedha warri na wajjin turanis jedha na wajjin turanis ifa sana argan malee sagalee sanatti dubbachaa ture sana hin hubanne jedha sirriitti ilaala ifa sana argan malee ificha arganii jiran sagalee hin hubanne jedha anis yaa gooftaa jedhee dubbadhee jedha arguttanii miti isaa anis yaa gooftaa jedheen maal jedha achi boodaan anis sababicha lakkisa ifa sanaatiin homaa arguu dadhabnaan warri na wajjin turan harka qabanii Damaasqootti na geessan asitti amma ifa sana argan malee isanatti dubbachaa ture sana hin hubanne jedha jarri warri na wajjin turan asitti ifa argan jedheetiin dubbata achi siixee yoo laalte ammoo maali amma kijibaa gana ga'u kana mee akkamitti ati fudhatamee ati beesoo keenya isaanis sagalee dhagaan malee nama tokkolleen argine jedha sagalee dhagaan jedha achitti hin hubannee jedha asitti ammoo nama tokkolleen argine jedha achitti ifa arganii jedha okay Saa'ol lafaa ka'ee jedha innis yommuu iji isaanii banametti honguu hin dandeenye isaanis harka isaa qabanii Damaasqootti isa geessanii jedha san boodaan ammoo namoonni achi boodaan deemi jedhanii jennaan iji isaa karaa wannaatiin banamee fi karaa nama biraatiin naanniyaatiin banamee fi addaan deemee jedha tayyib yaa tibbeessoo sirriitti yaa tibbeessoo namni kun nama diina Yesuus Kiristoosiidha. Diina Yesuus Kiristoosii guyyaa keessa ka'ee annabiyyi dhufiin jedhee jennaan akkamitti fudhachuu dandeesse kan jedhu kun gaaffii. Dabalataan akkaataa itti ergame keessatti bakka kana waas gaafata. Maaliif dubbii isaadha wal dhabde? Dubbiin ergamuu isaadha maa kun wal dhabde? Lammaffaan eenyuun beekta barattoota isaa keessaa warra isa wajjin turan keessaa warri isaaf ragaa ba'u eenyudha? Nabi Muhammad alayhi wasallam barattoota tokko beekna diina isaaniillee tokko beekna warra isaanii wajjin eenyu dhabtoonni isa wajjin turan namni waan kana argan eenyu naaf deebisa san booda irratti jechuudha. Tayyib Yesuus Kiristoos amma kan seenaa isaadha duraadhaa seenaa laalleetiin jirra. Mee seenaa duraadhaa kana akkaataa cubbuudhaan inni bitameetiin jedhu waan tokkodhaan akkaataa Nabi Muhammad alayhi wasallam gosti isaanii akkasii beekti jedhe Phaawulos ammoo akkam jira Roomee boqonnaa 7 ani dur seera malee jiraachuun ture jedha argu jettanii miti ani dur seera malee jiraachuun ture jedha nama seera malee jiraatu jedha yeroo nu akka namummaa cubbamaatti jiraachaa turretti hawwiin cubbuu kan seeraan kakaafame sun akka nu du'aaf ija naqannuuf dhagna keenya keessatti hojjechaa ture jedha nama sagaagalummaadhaa fi wantoota garagaraa kijibuu sobuu kanaan cuuphameedha nama seera cabsuudhaan beekamedha akkana seera cabsaatiin turre rakkoodhaa jedhe seera waan dadhabeef jecha dhufeetiin seera diigamee jira jedhe jechuudha. Hojii ergamoota amma sammuu boqonnaa 9 lakkoofsa 26 inni seermuu gara Yerusaalem dhufetti barattoota dabalamuu yaadee jedha. Samboodaanoo isaanis waan barataa ta'uu isaa hin amaniniif hundi isaanii isa sodaatanii jedha. Atammoo Phaawulosiin barattoonni akka fudhatanii itti nutti himtee bara. Phaawulosiin barattoonni Yesuus Kiristoos ni fudhatanii ni sodaatanii jedheetiin dubbataa jechuudha. Sigaltee amma sammuu ergamoota boqonnaa 26 anis akka isaan adabamaniif yeroo baay'ee mana sagadaa tokko gara mana sagadaa biraatti darbaa akka isaan amantii isaanii arrabsaniif waan isaan dirqisaa ture jedhee dubbata kana duratti illee dubbaneetiin jira. Kan biraadha ammoo Phaawulos wagguu inni dubbatu mee ni sobamoo hin sobuu kan jedheetiin dubbatu kana irraa dubbannu mee barattoota wajjin akkamitti akka wal lollee irra boodatti deebina jechuudha. Phaawulos wagguu dubbatu jechuudha.